Saayidoonii hedduu tokko garaana nyaatee jechuudha. Ani silumayyuu dubbadheen jira. Silumayyuu dubbadheen jira. Akkasumayyaan akkana gootu yookaan immoo akkasumayyaan itti taphattu durseenuma himee jira jechuudha. Dhugaa rabbii akka waan nasiichi beeku yookaan immoo akka waan nasiichi arguutti ni beeka bakka akka seen goyoomsitu akka seen sabdu sirriimatti beekaa jechuudha. Argitanii jirtu jireenya isaarraa adda baastee jechuudha. Karoora isaatiif kaayyoo isaarraa adda baastee kottuu gadi jetteeniitu akkana gootee jechuudha. Gammaddanii isiniif ta'e silaa namni ilmi dhiiraa yoo boo'u yookaan yoo gaddu isinitti tola. Isin gammachiisa isin warabbii. Uummata tokko tokko namaan gaddani. Gaafa dhiirri boo'u gaafa dhiirri rakkatu itti tolaa jechuudha. Kanaaf miti dassi jedhee Sumayyaa kun akkasitti gubatee jechuudha. Akkasitti aduu keessa dhaabbachaa olee galee jechuudha. Saayidoon akkuma isin argitanii baay'ee tokko nama gaddisiisa. Baay'ee tokko namatti dhaga'ama jechuudha. An durseetiin dubbachaa ture. Hin sobdii itti mul'attu ijoollee kanallee ittiin argisiiftu jireenya isaa jeequu fi jireenya isaa balleessuu fi jedheetan dubbachaa ture jechuudha. Maalitti beektaati? Maal si gashi? Us saree maalitti jettu jechuudha. Haa ta'u gaafan saree ta'e ati immoo nama? Ani saree haa ta'u nama? Of ilaaltee? Yeroo ittiin saree fakkaadhu ati of ilaaltee tokkumadha. Namni nama waan ta'eef. Tokkommoo jechuun wanti isitti immoo isa YouTube biraarratti haasa'ame dhuftanii asirratti naasa'inaa. Isiniif galee uummata maayyimii tokko tokko donqooroo tokko tokko jechuun maayyimiin ta'ina biyya rabaa jirtu miti naqqaa xiqqoo ishee naqqaa ishee dammaqaa akkasuma yeroo dammaxan yookaan ta'u wayyaa ishee rafnaa haga kana rafuun hin barbaachisu. Isiniif galee waan tokko irratti haasa'ame dhuftanii asirratti naasa'inaa hundumtuyyuu kaayyoo mataa isaa qaba. Asirratti dhuftanii maqaa namaan balleessinaa isinitti mee jira ishee uummata konkaa tokko tokko jechuudha. Hunda keessan miti nama tokko tokko jechuudha. Argitaniire isin gammachiise? Saayidoon boo'u, saayidoon rakkachuun, saayidoon dhiphachuun, saayidoon maallaqa isaa harcaasee olii gadi deemuun guyyoomfamuun isaa isin gammachiise? Dassi isin jedhamti ijoollee tokko tokko nama tokko tokko dassi isin jedha. Maaltu isin gammachiisa? Miidhamuun namaa isin gammachiisa? Maal ta'a gammachuu namaati yoo gammaddan? Ammanii durumaan himadhee jira. Akkasumayyaan goyoomsitu, akkasumayyaan tol hin jennee fi akkasumayyaan saayidootti hin deebine ani durumaaniyyuu hubadhee beeka. Durumaaniyyuu naagalee jira. Sumayyaan hin maraatteetu miidiyaarra baateetu saayidoo dhiifaman sii godha kottuu gali jettiini hin maraatte kaa. Dhugaa rabbii silma umuudiitti qabachuuf akka inni joonjoof yookaan immoo akkuma inni olii gad deemee tankaraattattu see gammachiisa malee inni jireenya bareedaa jiraachuun gonkumaayyuu Sumayyaan gammachiisu jechuudha. Ishee kan gammachiisu inni boo'u, inni gadduu, inni cinqamuu, inni rakkachuu, aduu keessa ciisuu maal jechuu tankaraattatu olii gad deemee maallaqa isaa balleessu kanatu ishee gammachiisaa jechuudha. Sababii kanaafitu muudiitti qabattee koottuu jetteen viidiyoo isaan dhaggeeffattanii jirtu. Ani sirumayyuu himeen jira. Ani waan dubbadhuu fi waan jedhu hin beeku. Ana giraana gabba'aa maaluma jedheen dubbadha hin sobdii jedheera. Isin maashaallaahiti akkas jettuu jechuudha. Ijoollee baay'atu maashaallaadhaa fi maalii kanatu adda baafattanii bartanii bareedaadha beektaa yeroo tokko tokko dhugaa rabbii. Akkanumatti isinitti dhufeedhaaf maashaallaahiti yeroo tokko tokko jechuudha. Kanaaf jennaani ani hedduu tokko na dhibe. Hedduu tokko illee na gaddisiise. Maaliif jennaan ilma dhiiraati qaba. Hin beektu. Ilmi dhiiraa gaafa rakkatu yookaan gaafa boo'u yeroo baay'ee isinirra deddeebi'ee isinitti manatti hin tolu nan cinqama ofii kiyyaa jechuudha. Amma immoo kunoo isheen muudiitti qabatteetu koottu jetteen. Hin maraattee Sumayyaan isin amma isin isuma rakkisuuf mookaa isuma qoruuf malee hin maraatteetu miidiyaarra baatee koottu abbaa ijoollee kiyyaa dhiifaman sii godhaa jettiin. Kana karoorfatteeti. Akka inni jaartii achi dhiisee dhufu barbaaddeeti. Akka inni dhalaa biraa wajjin jiraatu hin barbaaddu ofii immoo ittiin deebitu. Akka inni nama wajjin jiraatu hin barbaaddu akka inni dhalaa biraa fuudhee wajjin jiraatu hin barbaaddu ofii immoo ittiin deebitu. Akkasitti carraasaa yeroosaa irratti gubaa jirti jechuudha. Ijoollee dhakkoosa idoon saatii kanatti saatiin itti haadha manaa wajjin ijoollee isaa wajjin bashannanuttitu olii gaddeemee tankaraatti ta'a jechuudha. Isheen maal barbaaddeeti? Kana barbaaddeeti. Isheen akka inni rakkatu barbaaddeeti. Ana wallaahi hedduu na gaddisiise. Gaafa inni quccadee taa'ee shaanxaa isaa sanarra taa'ee ishee eegu
wallaahi waaman jedhu wallaale. Bakka waaman dubbadhuu fi waan hin jedhu wallaale jechuudha. Hedduu tokko bakka sammuu kana keessa shirrna waan ta'e hin beekan. Dhugaa rabbii maaliif garuma kiyyaan na barate. Garuma kooti gaafa inni quccadee taa'ee gaddee maal jedhu garaan na barate jechuudha. Dhugaa rabbii namni ofii gaafa miidhamu namni ofii gaafa waa ta'u garaatu nama beekaa jechuudha. Garaatu nama bakka nama wanni ta'a. Sanaafi Sumayyaa rabbi siif haa dhiisu. Hundaafiyyuu rabbi siif haa dhiisu. Abbaa ijoollee keetiitii, abbaa manaa kee ganamaati. Akkasitti taphachuun, akkasitti jaamaan ilaaluun, akkasitti qalbii isaa cabsuun sin barbaachisu ture. Karaa isa gammachiistu yookaan immoo karaa wajjin isaa wajjin jiraattu mala barbaaduu miknaatattiin isaa argattu barbaaduudha malee akkasitti qalbii isaa cabsitee isa gaddisiistee taa'uun siifiyyuu gammachuu miti. Gammachuu siif hin ta'u siifiyyuu jireenya siif hin ta'u. Dhugaa rabbii isa boossiftee ofii keetii gammadaa jiraachuun jireenya siif hin ta'u. Waan hundumaa siif jedhee dhiise. Ayyuu akka lubbuutti jaallatu. Isheenillee jaallattu siif jettee karaa gadhiiste. Akkasii walitti deebisaniif jettee karaa gadhiiste. Kun waatammallee inuma rakkista inumatti taphattaa jechuudha. Sumaaniyyuu rabbi waan jedhe sinaa jedhu malee waan jennu hin qabnu jechuudha. Rabbi siif haa laaffisu. Rabbi sitti haa araaramu. Kana malee waan jennu tokkollee hin qabnu jechuudha. Rabbiin dhiifama siif haa godhu. Waan jallatte hundumaa kan deebisu rabbiidha waan ta'eef rabbiin siif haa laaffisu hin jedha malee waan hin jedhamu kun qabu. Saayidoo keenya rabbi siif haa laaffisu siifillee waan jabaattee sumatu laaffisa dhugaa rabbi. Waan ilma namaatti jabaattee waan ilmi namaas sharrii namatti yaadu tonkolii namatti yaadu kan namarraa deebisu rabbi tokkicha qofadha. Kanaaf du'aa godhadhu rabbii kee kadhadhu kan rabbii fi hin danda'amne hin jiru. Ilma namaatiif waa dadhabame malee rabbi tokkichaaf hundumtuu hin danda'ama. Akkasii ani baay'ee isinitti haasa'uu barbaadu. Ijoolleen as jala deemtanii YouTube isa tokko irratti waan argitan dhuftanii as jalatti odeessitan biiteekar afaan keessan qabadhaa. Waan isin gashuun qabu. Waa'ee namaa keessa waan nama miidhuun hojjedhu. Waan nama gaddisiisuun hojjedhu. Ofii keessanii maraattanii mukatti of rukuttu malee ani waan nama gaddisiisu waan nama miidhuun hojjedhu yoomiyyuu taanan har'as boris taanaanii waan nama gaddisiisu waan nama miidhuun hojjedhu jechuudha. Waan nama gammachiisu qofan hojjedhaa jechuudha. Kanaafuu YouTube isa tokko irratti waan argitan dhuftanii as jalatti hin barreessina. Mata duree mataasaa danda'e qaba hundumtuu faaraan ta'ina naqqaa biyya keessan jirtanii waan naqqaane biyyaan baane jedhanii miidiyaa kanarra ooltu waa laalaa ooltu waa argaa ooltu naqqaa dammaqaa irribaa ka'a dhugaa rabbii saniif jennaanii faaraan ta'ina. Waan iddoo tokkotti argitanii dhuftanii as jalatti hin barreessina. Dhugaa rabbii waan achitti argitan dhuftanii asitti hin barreessina. Jireenya namaa keessa waan isin galchuun qabu. Namaaf dubbattan namaaf dubbadhaa akka gootti. Akkan isa idoof Sumayyaadhaa dubbadhu haati dubbadhaa. Namaaf dubbachuu barbaanna malee nama na